Naguma. Ani warra shaashitti gadi buttee dhuftan seen. Aha, gadi buture si. Akkasitti bareeda ture. Akkasitti. Aha. Isti of ilaali mi'a tumtuu isa islaama saamaa turre bareeda. Yaa Rabbi akka uumatti nama shaarbii kanaan bareechite si. Aha. Akkasitti sirraa bareeda. Isti of ilaali mi'a tumti. Anu bina nufadha kanatti gizee baay'ee na nufadha. Innaa maatiin qabdu maatiin kee innaa firaa busittiin hori'anii isa akkasitti bareeddu yeroo firaa jijjiirtu. Illolu bela isaanis illolu be. Dhugaa Rabbii malee akkasitti si wayyala sirriitti. Maashaallah akkam nagaa keeti? Naguma. Jajjabaatta? Jara. Maaltu jira wanti haaraan? Wanti hin jiru sanuma. Dhugaa? Gaaffii fudhattee dhufne? Gaaffii maa naan dhufne gaaffii. Hin galladdaa'e. Naaf hin dhufne adaduma naa dhufe malee. Itti yaadne na fakkaata. Laatti yaadeeramma. Na argatti yaadde gaaffii gaafadhee maa mucaa kana isti amantii wanni itti lallabaa ture. Tokko isaa gudii baasa laayibiratti jette akkam fiddeen dhufne isa. Mucaa kana laayibii irratti gaaffii qabu tokko isaa irraa fuudheeti yookiin gaafadhee salphisa jettee fiddeen dhuftu ture. Maal salphisan karaa sirrii jirta yaani wanta sirrii naan jechaa ta'e wanti salphina hin jiru. Dingata itti yaaddee gaaffiin akkas naan gallee jira minaamin yoo ka jettu taate jechuu gooti. Gaaffiin kee sirriidha naaf galeera waan hundumtuu. Bareedee ergasiif galee maa waaqayyo si haa eebbisu. Ergasii galee mana isaatti ol galii gaa. Inshaallah. Inshaallah kan warra Arabaa moo isa kan keenya? Ani si jamar namni baay'eeni muslima nasi'a namni baay'eeni hatta followsiin koo nama tokko kan beeku malee musliman itti fakkaadha beektaa. Muslima fakkaattas anuu dura muslima si buusuuf ture gaafa jalqaba. Maqaanis Arabeeffaa. Yoo muslima taates gorsee dhuman gaggeessa dheetiin si galche malee si saabe malee. Akkasii. Ishi na gaafatta moo si gaafatta? Ishee magara guddaa dhufnetti adeebiin wasti sirriitti na barsiismee waa'ee amantaa keessanii. Ishi waa amantaa keenyaa sirriitti si barsiisa. Sirriitti waan dubbadhu irratti gaaffii yoo qabaatte na gaafatta. Qabadhu jechuu kiyya tole. Ayyee. Ishi egaa amantaan keenya amantaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf jaallatedha. Jechuun dhaabbata ofiiti namni dhaabe tokko miti. Fakkeenyaaf dhaabbanni garaagaraa ni jiranii dhaabbata garaagaraa jalatti amantiidha jedhanii kan dubbatan hin jiranii. Keenya dhaabbata osoo hin taane amantii Rabbi ofii isaatii nuuf kenne jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti boqonnaa shanaffaa keessatti lakkoofsa 3 irratti waradiitu lakumul islaama diinaa jedhe. Islaamummaa isiniif jaalladhee jira jedhe. Amantii islaamaa isiniif jaalladhee jira jedhe. Tole erga amantii islaamaa nu jaallatte maal wayyaree jennee yeroo nun of gaafannu akka gaaffii nutti hin taaneef lakkoofsa 19 irratti immoo gadi siqee inna diinaa jedhe amantiin inda Allah biratti islaamummaa qofadhaa jedhe. Taada amantiin islaamummaa Rabbi biratti si birattu islaamummaa qofa jechaa jirta. Warri kaanoo eessa dhaqu jennee gaafa gaaffii nuti gaafannee gaaffii sanaaf deebii akka argannuuf immoo maal nuun jedhe achuma gadi siqee lakkoofsa 85 irratti ومن يبتغي غير الإسلام دينا جد نمني أمنتي إسلامان على أمنتي برادا بربادة فلن يقبل منه جد فأتمر رانكبو جد لال أمنتي إسلامان على أمنتي برا نمني بربادة وكين أمنتي جد نمني كبته الرافع أتمهن كبو جد ربي سبحانه وتعالى أمو ورسون الورّ أمنتي برادي سني كبر أمو كبتن كوني قويات ما سنو كين قويات كاما سنة مالو رجده ورّ هنگا إراتي جد هنگا وبيتا ورّ
harka duwwaa hafe jechuun warra khasaaran jechuudha afaan Amaarifaatti. Warra khasaaran Amaarifaanis khasaaruu jedhama. Jarri warra khasaaranidha jedhe. Taadhaa egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra khasaarani jennaan Yahudaa fi Kiristaanoo nutu jannata gala nuun jedhu akkam goonaa jennaani Rabbiin boqonnaa lamaffaa keessatti immoo maal jedhe dhugaadha. Yahudaaf Kiristaanni Yahudaa taatan malee jannatan galtan isiniin jetti. Kiristaannis Kiristaana taatan malee jannatan galtan isiniin jetti jedhe Rabbiin boqonnaa lamaffaa keessatti. Ammoo kuni hawwii keessanidha jedhaani. Hawwiidha malee Kiristaannis jannatan galu Yahudaanis jannata hin galu jedhiini. Jannatan galu jedhitittime kun hawwii keessanidha jedhe. Egaa hawwii isaaniiti erga ta'eeti nutoo warri muslimootaa jannata hin gallaa jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti maal nu jedhe boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irratti akkasuma boqonnaa 47 lakkoofsa 14 irratti maal jedha Rabbiin jedha Allahin yudkhilu alladhina amanu warroota amananii ni galcha eessa jannaatin jannata keessa تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها جنة نمو جلشيتي بشان لجين أفريات تاتي كيسا ربي سبحانه وتعالى جنتك نجرى قلشا جد تادا جنتك نكيسا كم جران جنان خالدين فيها جد بربران أتشي كيسا جراتو جد جنة سنة كيسا بربران جرانا تولي ور كريستانو فين جدانو ور من تبراو صدقوا جنة ربي سبحانه وتعالى إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها جد وروني كريستانوتا وروني كادن مشركون ورجدانس مشركا جچو ربي برتكم براقمن ورغبرنيس في نار جهنم أبد جهنم كيس غلني خالدين فيها أتش كيس بربران جراتو داجد أولئك هم شر البرية جر أمة فقطو داجد ربي سبحانه وتعالى نتيمي جي كنافوتي نمني إسلام ما فرته نمنا منتي إسلام ما قباته jannata gala jechuudha. Taada islaamummaa kana dheengadda Nabi Muhammad fidemo eessaa fiddani waa islaamummaa keessanii dingata nam tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eeguma jarri dhufanitti islaamummaa waan dhufe itti fakkaata. Islaamummaan biyya Arabaa keessaa waan kee fakkaata. Lakki islaamummaan biyya Arabaa keessaa hin kaane islaamummaan abbaa keenya Addaamirraa kee. Abbaa keenya Aadam yookaan Addaamirraati kee jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti maal nu jedha? Ilmi namaa hundumtu muslima ta'ee dhalataa jedha boqonnaa 30 lakkoofsa 30 faarratti muslima ta'eedha dhalataa nuun jedhe muslima ta'ee dhalate jechuun rabbiif ajajamaa ta'e muslima jechuun ajajamaa jechuudha banagaraachin lai taazaash lageetaa hunda mana nuusatto mittaazaz waaqaaf hunda qaamaa qalbii isaa kennee ka isaaf jala butamu jechuudha so addaam rabbiif butamaa ture rabbiif butamaadhaa ture jechuudha kanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jedhani ilmi namaa yuladu alal fitra jedhan uumama islaamummaa irra dhalataa jedhan فأبواه يهوداني أبوتني سانتي يهودا تايساني أو ينصراني يوكا كريستانا تايساني جد مالي كان جرد لالتا مالي جناني إسلام مرة لالتاني تولي أكستانا نوح فامال تراني جنان نوحيس عليه السلام قرآن كيسات نوح نيبيكتا نوح جيتشو ورا كريستاناتي نوح جناني نوتي إرقامان جل قبا المنامات إرقام إيسا جيتشو أما غافر في نوح قالوا تنمني هندو مسلمة توري إرقا نوح بودي نمني موكا أغا قبرو أجل قبي كراغرا به مالي جيتشو Nuuhin kuni ani muslima jechuudhaan dubbata jechuudha. Fakkeenyaaf Qur'aana keessatti boqonnaa 10ffaa lakkoofsa 71 irratti maal jedha? Uummata isaati yaa qawmii jedhi laa as'alukum alayhi min ajrin. Ani bar mindaanaa kafalaa isiniin hin jedhu. Akkuma nama siin si waamaa jiru kana mindaanaa kafali jedhee si waamaa hin jiru nama. Si galee mindaanaa kafali isiniin hin jedhu ammoo mindaan kiyya Rabbi biraadhaan argadha. Si galee ammoo waaqa tokko malee isiniif kan dhugaadhaan gabbaramu hin jiru erga jedhe booddeetu maal jedhe ani immoo rabbirraati yookaan immoo warra islaamotarraati akkan ta'u yookiin muslimarraa akkan ta'u ajajameen jira jedhe ani muslima ofiin jedhe Nuuh nama jalqabaati jechuudha Nuuh jechuun kanaafuu warra muslimarraa akkan ta'u ajajameen jira gaafa jedhu muslimni isa duranii ture jechuudha eenyu faa Addaam Idriis Qaayilii fi Haabil warri jedhaman Addaam faa ilmaan isaa jechuudha Yaafeet faa hundi isaaniiyyuu muslima turanii jechuudha Nuuh booddeedhaa islaamummaa keessaa bahaadhaa dhufan ilmi namaa jechuudha tole erga akkas ta'e Abrahaamoo akkas ture akkam ture jenna Abrahaam amma kiristaana birattis jaallatama muslima birattis jaallatama yahudota birattis jaallatamaadha warra peenxee ortodoksii biratti illee jaallatamaadha abbaa keenya Abrahaam jedhu ogeessitaati macaafa keessatti illee abbaa taachuu Abrahaam kan indiyaa laa darragam jechuudha Yesuus Kiristoos barsiisa jechuudha taadhaa inni maal ture inni kiristaana ture yoo jenne Rabbiin Qur'aana keessa deebii nuu kenna